Hadha guyyaa dhahe yoo nama yoo qolee dhahanii lafa buusuu ta'e irra nan buusa rabbi waan biyya alaatii dhuftu faarra utuu na buusuu. Kanaaf toltaati. Biyya adda addaa. Yeroo hundaa dhiisaa dhiisaan keessa baasu. Waan Ameerikaa dhufu. Wanti afaan keetii immoo anaanaa ta'a. Dhagaa dhagaa Afrikaa. Yoo dhabde qolee malee hadha guyyaa torbaffaa jechuudha. Boolee dhabdee waan dhabdee galta jechuudha. Hin ta'u. Dhagaa dhagaa. Waggaa meeqa oolaa? Ati amma waggaa 17ffaa keessatti. Ati waggaa 19ffaa keessatti. Waggaa meeqa Umurii wajjiniin namatti lakkaa'e. Waggaa meeqa wajjiniin jiraannee nyaannee takkaa qabuulleerra Afaan gogaa. takkaa qabuulleerra. Akka buudhuma. Walichaan. Isin nama namatti. Ati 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 yoo alaa cuuqoo isaa ofi hin dhufne maal godha? Namatti yaada. Namatti yaadaa jira. Nama Obboleessoo hadha torbee tokko lafatti kan lamaa jirra. Dhageessa. Yoo qolee haadha si kaawwate hidhamu ta'e dhaqii hidhami achirratti hin nyagalaasiin. Ilaalaa dheengadda waan uffate naan akkas ta'ee. Daadhiisan sana daadhiisan. Amma Ati gaafa taraa keetii dhaqiitii kanan dhufi yoo barbaadde. Gaafa taraa kootii muka jini Atis atis Maa baadhee. na dhagaye akka ture hin bara dhala ji'a lama nadha waan atu poolis xaabiyaa nu baatisaa hin beekta akka Amma- amma inni baas hin beektan amma amma dhiisaa namatti yaada. Dhiicha nan deema. An Siyaa milkeessu karaati baateen. kana qofa naa Akka afaan keetii si godhu. Ati- Yoo qolee dhawtees. Yoon fidee dhufe kana kophaa nyaatta? Nyaatu garuu isaan miti takkaa gabu bulteetta takkaa sana oowwan nyaadhan beeka namatti waa yaada. Akka keetii dhaqanii ijee tokko keessaa hojii argatanii. Karaa irratti illee qabii gargaara. Inni jedhe akka isaa dhageessaa boo. Yaabboo ilaa. Jiilcha ati afaan kee yeroo hunda Amma Yaabboo milkaa eegan. Kan makiinaa kan horii makiinaa bitu fidi godhu. Karaa gaarii siyaa milkeessu kottu siyaa milkeessu garuu na dubbisi maal. Milkaa. Wanti ayyaana hin qabne maal kasaa galii. Ah qoleessee eegan immoo. Tokkuma hadha naa dhufteetu tokko jechuudha adda. Hello. Dhuftee. Silkiin keessan hojjetu herrega namatti seentu. Guyyaa meeqa dirree xiyyaaraa kana oole? Booleen jira. Hin dhufaa hin bu'aa hin ka'aa hin diqu. Anoo karaan beeku. Mucaa sana na lakkafe kan nama argatu. Karaan beeku naannoon tan beeku wayyuu safara kan hin jiru eenyuun na fidare. Narkaa badeera ka'anoo. Meena laalash namni safara kana jiru yoo jiraatu. Abeet. Eessaa deemtu? Karaa armaan deemaa nagaa kete. Maal argatte? Reefuu karaa biraarraa dhufeetin as ga'ee jiran ture. Boolee kana ga'ee karaa narkaa badee ture. Akkasii maal rakkoo qabaree? Ati eessadha kan jiraattu? An asuma as dhiyoon jiraadha. Rakkoon qabu waan namaa rakkatu ilaaluun hin ta'u waan ta'eef wajjin deemna. Immoo karaa biyya alaa kanan ture reefuun dhufaa jira. Akkasii? Karaa narkaa badee ture. Hoo maali gaa nama biyya alaatii dhufuu miti kan nuti barbaannu kan nu gargaaru barbaannu. Biyyan beeku namni Dalagaa biyya- cimaan. Dalagaa waan baay'eedha naa wajjin deemtee argita dalagaan kan koo guddaadha as keessatti. Ni beektaa? Namoonni asitti argitu kun hundi na beeku gaafachuu dandeessan. Garuu si gargaaruun barbaada. Ni beektaa deemtee hin beektaa safararraa? Nan beeka. Guutuu. Nageessa taanee rakkisoo? Rakkoon tokko hin jiru. Kottu. Haay haay. Akka jirtu. Akka jirtu. Akka jirtu. Ijoolleen kun eessatti? Gali gali gali. Eessaa dhufte jaarraa? Haa taa. Nagaa keessanii? Taa'i taa'i taa'i. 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 As taa'i. Qoy nabiillee inni sitti waan yeroo hunda inni sitti waan nati nama akkanatti fidamee eefamaa. Haadha koo akkamitti jirtaa? Nagaa. Qoyyaa eessaa fidde? Eessaa fidde? Hoo eessaalee warri biyya xiyyaaraatii isiidhaa godhatee rakkachaa jirtuun fidee dhufe. Fidee dhufe. Kun maal ijoolleen nuti? Nama dhaga'u inni kun nan dhaga'u inni kun nan dhaga'u isa kamitti an gorsee haadha koote akkamitti dhufte? Firaan qabdu as keessaa? Waan argetti fakkaata. Karaa kana fira nan qaban ture. Waggaa dheeraadhaaf biyya biraadha kanan ture. Ati ati immoo yeroo argitu wanta shaayii wanta ta'e itti bittee kennite nama kanaan beekne nama wanta ta'e beekne. Beelaan qabdu biyya kanatti dhufte miti? Beelaan beekama biyya alaa. Nama biyya alaati. Hin beekama biyya alaa. Hin beekama bilbila beeksisa. Nama biyya alaatii dhufe arii quufaa arma seetumtiisi. Woman waa nyaatee quufoo seetumtiisi. Yookaan namni biyya alaa waggaa 7 taa'ee nyaate yoo dhufe. Yooma yooma. Tabee saa amaa saa oniiga saamusin gaamu waan jedhama kan waan jedhamu. Ila na dhagaa Nabi sittan himaa ammaa qabdee jechuun yeroo nama argite wanta ta'e harkaan fuudhu wanta ta'e hin godhin. Sanaa miti dubbiin dura mucaa gaafadhu ati immoo danfisati mucaa gaafa. Ati keessaa keessu nama hojii ati nama biyya keessaa keessu meessi malee nama alaa dhufe adii kun adii kana naaniis. How are you? Inni biyya alaas. How are you? Shut up! Alaa dhufe. Yes. Ila jecha. Where is going to? Dhagahi dhagahi. Wallagga or Jimma or Arsi Shashamane or Ilubabor or where are you from? Beekan. Ati kun Where are you come? Kani baay'ee. Afaan Oromoo dandeessu? Afaan Oromoo nan danda'a. Yoo Ingiliffaa eessa biyya alaatii dhufa jettee fakkaata. Biyya Arabaati? Biyya Arabaati. Eessaa dhufta? Maal maal. Ani bakka itti dhaladhe Lubbaa Boraadha. Eessaa dhufte amma amma eessaa dhufte Jibuuti? Waggaa 18 Chaayinaa ture. Maal. Chaayinaa? Chaayinaatti? Altaanidha. Chaayinaatti? Nama Chaayinaa ni sodaatu beektaa? Chaayinaa koronaa vaayirasii bitee dhuftee nuti ofitti jabeessu. Akkas hin jedhamu. Namaan akkas hin jedhamu. Koronaa vaayirasii dhaan nuti ergite Chaayinaan nu bituudha. Ay ni nyaatte biyyoo ni nyaatte biyyoo. Akkas hin jedhamu. Nama dhukkubsatu yookaan nama yookaan mucaan kun fayyaa taate. Ofitti qabini boo si wajjin jiraanna waliin nama. Abbaan feetan gataa kun lammii kooti yookaan immoo nama kooti. Namni tokko jechuudha biyya tokko dhaqee fi kaaroonaa yookaan dhukkuba. Biyyoon nu nyaatte biyyoon nu nyaatte biyyoon nu nyaatte biyyoon nu nyaatte. Kun utuma ta'e wantoota ituma ta'e hojii keessanii kun garuu immoo akkana nama hin baqatamu. Maaf akkana nama baqatu? Amma namni kun yooma ka'e baqachuurraa harka qabattee reettee marammarsiiftee of marammarsiiftee an argitu. Kun ilaa malalaa akkanatti rafala yeroon itti himu yeroon akkana akkana kufuu nama tokko biyya alaa dhaqeedhaa fi waanta ta'e fidee dhufu. Yeroon isa mana keessaa dhukkuba soo ta'e jechuudha. Yoo ofillee qabamtee raatte nama kan qabamuu keetii qabamuu ishii harka qabattee reettee doktora geessitee doktora asiin nama barate isin isin kanaafan du'ee baradhaa baradhaa. Lakkii boo lakkii boo waa'ee nama Chaayinaa irraa dhufe yoo abbaa koo ta'e Chaayinaa irraa dhufnaan ana kaan qabee kaan ofiin hin jedhuan. Chaayinumaa dhufnaan dhukkubichi Chaayinaa dhuma keessa galu nama qabeelan. Naggeeffatin awwaala. Hai Chaayinaa hai Chaayinaa tuwa turee nyaattu tu saree nyaattu dhukkuba nutti fidde. Maal beektaa Chaayinaa dhukkuba kaaroonaa vaayirasii yookaan dhageessee ta'a yookaan dhageenye ta'a. Sanaa hidhamee biyya kana keessa faca'eera namni waliin dubbisuu wal shakkaa inni fira ta'e walirraa fiigaa akkasiin. Wantichi abshir abshir rakkoon qabu abshir Chaayinaa dhuftee rakkoon qabu. Illee yaa'u yaaduma nama keenya kana ilaaluudhaaf malee isin kanan ture iyyuu Ameerikaadha. Naa kanaafuu inni kan sila Ameerikaa? Karaan harkaa waliin naan jara keenya bukkeedhaan nagaa ofii kan inni nama. Yaa Rabbi galata kee nu gogoota namatti jira akka Ameerikaa nu. Yes. Ameerikaa bukkiftee gurbaa kanatti feera. Ganama ni mi'a. Shakkisee shakkisiifte. Ganama ni Shakkisee shakkisiifte ati. Ganama maal asiin jedhe waan Ameerikaa dhuftu hin barbaadate hin jenne. Seera waan sitti bula. Dhageessa. Si laallatu ni kun. Akkuma amma qaqqabdee kuftee. Maa fiigde si iyyuu laallatu anatu fidee dhufe ati otuu fiigduu makiinaa jala buutee duutee oolti. Maal si hojjetee? Maal si hojjetee? Si qaqqabdee jisaa tamaatoo si kaase. Ameerikaan naannoo si kaase. Si laallatu kun nu laallata. Na beekti nama qorraan dukkana keessa dhaqee fideen dhufeenti argiteetta. Ati amma gaggabdee kuftee. Lacha keessa nu haasaan baay'ee naa utuu reechi silaa isa utuu hin jiraaneeti sila caluu nageettanii fudhatanitti na yaadni nama keenyaa kanaaf nan kutuuti nageessa. Eessa butee deemta? Nu siif jedhee maal? Dhagaa. Itti himi malee. Dhagaa jedhu kunis. Ati itti himi malee waa yeroo koo ganama maal jedhee? Dhagahi. Waa callistee. Jarri kun obboleessa Wabootii hin jarjaru ijoolleen nama bareedan yookaan nan gorsaan an jara dhiisee deemuus hin danda'u simmoo nan geessa. Egaa amma isin lamaan ijoollee laa Nabiil atis jecha dhagahi. Mucayyoon kun iskoolaarshiippii Ameerikaan Yuunivarsiitii Haarvard Yuunivarsiitii irraa jechuudha eebbifamtee sagalee intinii jechuudha hojiidhaaf carraa hojii uumuudhaaf biyya kana invest gochuudhaaf biyya isii irratti jechuudha namoota 17 akka amma nama 34 deema ammaaf kan isin qabattee jirtu namoota 30 namoota 17 kanaaf hojii uumuudhaaf asirratti jechuudha namoota Chaayinaadhaa dhufe jedhamee fiigdee baqachuurraa atis fiigdee baqachuurraa nuun kufee caccabee nuun makiinaa bu'ee fiigdee baqachuurraa jechuudha lammii keenya yooma nu dhukkubsataa raate jechuudha qabannee dhaynee akkamsiifnee wal'aansiifnee waan hunda goonee wajjin wal'aan yooma qabamnee jechuudha nuti lammii keenya waan ta'eef gatuu dhiifnee jechuudha dhaynee wal'aanamnee ofii ilaalchifnee waan hunda goonee agarsiifnee kaanee nama sanatti siquudha malee irraa fiiguu miti lammii keenya waan ta'eef sini galaara kanaaf namoota 17 amma barbaadame keessaa nuti nu hojii hin qabnu hojiin keenya hojii miti ilaalla nu hojjetaa jiru kun nuti hojjetaatti hojii miti nuti hojjetaatti hojii miti hojii nama qaqqabudha malee hojii nama ol qabu miti kanaaf hojii kanaa hojjechuurraa dhuma dhiisuu wayii kanaaf immoo amma hojii uumame kanatti fayyadamne jechuudha isa mucaan kun fidde amma mucaa kana akkasiin dhiifama isiniin jettu godheeraan sababa keetii jette dhiifama jette sababa keetii dhiifama jette kanaaf hojii kana jechuun namni sadi nuyi namoota 14 bakkeedhaatti finnee nuti namoota akka keenya harka qalleeyyii jechuudha. Carraa hojii banaatti jechuudha. Hojii banaatti. Kanaaf investi godhaatti kanaaf nu akkana goote jechuudha. Waa guddaan baradhe dubartii kanarraa. Kanaaf Edaa dhiira Sillumaa situ akkasuma godhe. dhiira dubartiidha jedhu sammuuni sammuun siin caalee argame. Atis siin Nu siin jedhu. yeroo bakkeedha Chaayinaadha dhuftee namnu Arabiikootii dhugaa rabbi dubbachuudha karaa makiinaa tokko qaxxaamuruu makiinaan na rukutee oolee. Edaa sammuun kuni dubartii dhiira jedhu jechuudha. Isin carraa hojii nu banuuf dhufte garuu nu ilaaluudhaaf Chaayinaa jettee utuma isin Chaayinaa jettee fuulleetti waan gargaaramuu qabu utuu gargaarru gargaaruu dandeenyu fiinnee irraa baqannee bakkee tafti obboleettiin keenya obboleettiin keenya dhiifama nuu godhi dhiifama nuu godhi. Abshir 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 abshir.